Dhuga ba'umsa faarfataa Paaster Baacaa Bayyanaa kan kutaa lammaffaa isiniif qabannee dhufneerraa sabiskiraayib laayik gochuun nu hordofaa. Baay'ee waan na dhukkubeef sireetti galeen ciisuu jalqabe. Dhukkubni koos waliinsaa wallaalameera. Sheekonni mana keenya dhufanii du'aayii naa gochuus jalqabaniiru. Ilaalaa egaa nyaata hin nyaadhu. Bishaan hin dhugu. Xiqqoo aannan haati koo natti qabduun dhuga ture. Waan nyaata hin nyaanneefis danda'ee adeemuu hin danda'u. Otoo dhuman kanaan jiruu galgala abjuun namtichi inni masjiida keessatti natti mul'ate natti dubbate suni ammas natti dhufe. Gaafan isa arguu danda'ee fuula isaa keessa ilaaluu hin dandeenye. Isa booda akkas naan jedhe. Harka kee natti kenni naan jedhe. Harka isaa gara kootti qabe. Harka koos ittan kenne. Harka koo na qabee ka'i naan jedhe. Ani garuu sababan nyaata hin nyaanneef mogolee ittiin lafaa ka'us hin qabun ture. Isa booda harka koo na qabee of danda'een ka'ee ol na qabee sireen irra ciisaa turerraa of cina na dhaabachiise. Sana booddee akkas naan jedhe. Ilaali bakka ciisaa turte naan jedhe. Gaafan ilaaluu iddoo ani ciisaa turerraa kan hafe naannoon sun hundi xuraa'aa kan namatti hin tolle ta'uusaan arge. Isa booddee akkasanittiin jedhe. Maaloo gara kanatti nan deebisin ittiin jedhe. Sana booda harka koo na qabee na dura bu'ee na fuudhees adeeme. Gidduu kanatti ammoo hafuurri biraan tokko na dudduubaan dhufee namicha kanaa wajjin hin adeemin. Namichi kun mana warra pheenxee sanatti si geessaa jira naan jechuutti ka'e. Inni hafuura hamaa ture. Hafuurri tokkommoo dhufee namicha kana biraa hafuuf hin yaaliin. Isa duukaa adeemi naan jedhe natti dubbate. Inni ammoo hafuura Waaqayyoo isa qulqulluu ture. Wal'aansoo lamaan kana gidduu osoon jiruu hafuurri inni biraa hin hafin naan jedhe sun na mo'ate. Sana booddee duukaan bu'e. Isa duukaa hinuman adeeme. Isa booddee na fuudhee waldaa warra wangeela makaana Yesuus tokkotti na geessee fuulduras na teessise. Yeroon achi ga'u sana booda gaafan ol galee ilaaluu namichi inni ani taappellaa isaa jalaa buqqisee gate sun dhaabbatee wangeela lallabaa ture. Namoonni ani abjuudhaan waldaa keessatti dhaqee arge sun warra na ari'achaa ture ta'uu isaaniin arge. Nan sodaadhee nan gammades. Egaa seenaan kun seenaa baay'ee ajaa'ibaa fi seenaa baay'ee namatti tolu karaa Paaster Faarfataa Baacaa Bayyanaa gara waldaa kiristaanaa yookaan immoo gara Kiristoos itti dhufedha. Seenaan kun seenaa irraa baratamudha. Namoonni laayik sheer gochuu hin dagatinaa. Seenaa babbareedaa akkasii ammas itti fufuu ni argattu waanta ta'eef sheerii waliif godhaa namoota bira akka ga'uuf isiniin jennaa. Eebbifamaa yeroo dansaa qabaadhaa.